Okay, today we see about immediate care of newborn baby. Tajajila daima madalatif taasifamu yokaw gargarsa daima amadalatif kudamulala korsin kumbayi barbachi sada warren elzi professionali tanundi isahana behu kabani. Objective ni sahana at the end of this session yaroni fi matature khane yarofinne student expected to baratoota irraa wanni eegamaa maali describe based for classification of newborn daa'ima madalatti kana qoodameessa isaa akkaataatti adda qoonnu jira describe the component of immediate newborn care tajaajiloota daa'ima madalateef godhamu wanni inniif keessatti hammate maal maali demonstrate neonatal assessment akkaar iskoorii akkamitti daa'ima madalatti kana akkamitti laallaa describe barzi asfaaksiya ukkaamamise yeroo dhalatan san akkamitti ibsama manaajimentiin isaa hoo maali akkamitti warreen ukkaamamee jiru sani risasteet akkami goona akkamitti kakaafna isteeppiin isaa hoo maal fakkaattee waan jiru as jalatti bal'inaa waliin laallaa hanga xumuraatti nu hordofaa introdakshinii irratti seensasaa Transition from intrauterine to extrauterine life is dramatic and the demand considerable. Jireenya gadaamisa keessarra gara jireenya gadaamisaan alaatti yeroo gamana tarkaanfattu daa'imni takka jireenyi yeroo sanii sun xiyyeeffannaa barbaada. Effective physiological change dha jira. Jijjiiramoota dalagaa dha jira. Karaan duraan ittiin fayyadamaa turtirraa habiraa waan jijjiiramuuf this initial emergent to newly environment needs yeroonif jireenya duraan gadaamisa keessa turtirraa lafa gabbuute kana barachuudhaaf need facilitated adjustment to outside world where role of independent existence is assumed if dandeessee jiraachuudhaaf of dandeessee caasaa ofiitiin dalagaa gaggeeffachuudhaaf yeroo kana jijjiiramoota isii barbaachisanii jira mee jalqaba niwuboorni jechuun maali niwuboorni jechuun daa'imman madalattee niwuboorni jaan ijoolleen maantana garaadhaa keessaa gabbaattee niwuboorni jaan kilaasifikeeshinii dhagaba qoodameessaa jira infaant ar ivaaluweetid as soon as possible after birth yeroo dhalatte san yeruma san laalamti gamaa gamamti to determine their birth weight and gestational age ulfaatina yeroo dhalattoe sanii fi umrii itti dhalatte san beekuudhaaf yeruma san laalamti gestational age based classification dha jira daa'ima amma dhalatte takka umrii isiin irra dhalatte irra hundooyinee qoodameessa bakka sadiitti adda qoonna pre-termii termiidhaa fi post-termii jaaniidha Okay, pre-term jechuun born before 37 complete week osoo torbaan soddomii torban guutiniin dura ijoollee dhalatteen pre-term jaaniin yookaan immoo pre-mature jechuun osoo bilchaatiin dhalachuu jechuun termii kan jaaniin ta'a bakka geesse kan jaaniin 37 week complete up to 42 weeks torbaan soddomii torba eega guutte irraa kaasee hanga torbaan 42 jidduutti dhalatteen termii jaani. Post termii kan jaaniin ta guyyaa bira jirutti ma'u after 42 weeks torbaan 42 booda dhalatte birth weight based classification ulfaatina yeroo dhalatte sanirra hundooyine yoo adda qoonne bakka sadiitti dabaasuu dandeenya inni jalqabaa extremely low birth weight jaaniin ijoollee humnaa gad kiiloo si gabbuute less than 1 kg kiiloo takkaa gad warreen ta'an very low birth weight jaaniini innitti aanu very low birth weight warreen jaaniini kiiloo takka tokko ashanii gad warreen tahe achirraa jiddugaleessaan kumaa fi dhibba shan jiddu giraama jechuudha. Low birth weight kan jaaniin ijoollee kiiloo 2.5 gadi
bira dhalatte waa'ee isa kanaa ayimmini siyaasii keessatti bal'inaan laalla. Kiloo lama tokkoo shanii gadii tanaan pre-termii small for gestational age jennaani. Ijoollee bakka hin dhalatin bakka hin ga'iinsa dhalattee fi small for gestational age umrii siitti irra xiqqoo warreen jaanii. Mee immediate care of newborn baby jechuun maali? Tajaajila yeroo sanitti daa'ima madalatee godhamu jechuun maali? Definition isaa the care that is provided for newborn infant. Environmenti haaraa yemmuu tanatti gabbuute kana keessatti of dandeessee jiraachuudhaaf tajaajilli daa'imaaf yeroo sanitti godhamu santu immediate newborn care jaa. Start from delivery of the head. Yeroo mataan gabbaheerraahi achirraa eegalama tajaajilli kun mataan mucaa yeroo gabbaheerraa kaaseeti. Isteeppiidhaa jira. Isteeppiin immediate newborn care'iin isteeppii hanga 8 takkaa jira. Isteeppiin jalqabaa deliver baby on the mother's abdomen or into her arms. Daa'ima kana garaa haadhaa gubbaa kaayu. Jalqaba akkuma dhalatteen daa'ima dhalate kana osoo wanni takkaillee hin tuqamin garaa haadhaa gubbaa kaayu. Isteeppii lammaffaadhaa dry baby body withdraw towel. Qaama daa'imaa kana goggoisu uffata goggogaadhaan. Wipe eyes ijarraa haquudhaan. Wrap with another dry one and cover head. Uffata biraa goggogaadhaan maronii mataadhaas haguuganii kaayu. Isteeppiin lammaffaadhaa kana. Isteeppiin sadaffaadhaa assess breathing and color. Hanga hargansuudhaatii fi halluu daa'ima sanii ilaalu. If less than 30 breeze per minute yoonii fi hanga hargansuus 30 gad ta'e daqiiqatti. Akkasumas buluu taangii yoo taate arrabni sii kun bifa halluu samiidha yoo fakkaate lip yookaan immoo tiraankiinis hidhiin yookaan immoo qomtisiituun. If gasping yoonii fi kan akka nama lubbuun keessaa bahuu deemtuutti gasping jechuun afur gadii oloo fudhatan kanaan gasping jaan. Then yoo waan kana qabaate start resuscitating. Bayyanachiisuu yookaan dandamachiisuu yeruma san eegalta. Isteeppiin afraffaadhaa tie the cord yookaan immoo hidda handhuuraa sanii hidhu. Two finger from abdomen and another tie two finger from the first one if no clamp. Jalqaba quba lama garaa daa'imarraa quba lama oloo safaratteeti achitti hiita. Hidhaa sanirraa isammaas quba lama oloo lakkaawwatteeti achitti hiita. Cut the cord between first and second tie. Hidhaa lamaan san jidduutti murta jechuudha. Hidhaa jalqabaa garaarraa quba lama oloo gooteeti talammaf achitti hiitee hidhaa sanirraa ammaas lama oloo safarattee achitti hiita hidhaa kana lamaan jidduutti murta. Isteeppiin afraffaadhaa kana. Isteeppiin shanaffaadhaa place the baby in skin to skin contact and on breast to initiate breastfeeding. Qaama isiitii fi qaama haadhaa waliin maxxansitee uffata gubbaarraan isaanitti uwwiftee harma haadhaa irra mataa keessee qaama lamaan wal tursiifta. Sababni isaa harmi kun akka madduu eegaluufi. Isteeppiin jaaffaadhaa eye care'idha. Apply tetracycline eye ointment ijatti TTC godhu. Isteeppiin torbaffaadhaa give vitamin K miligiraama 1 IM'dhaan intramuscularii jechuudha. On anterior mid thigh tafasii kanarra gara keessaatiin achirratti dirtaa fi isteeppiin 8ffaa way baby safaru kiiloo isii. Kiiloo san safartee if less than 1.5 kilogiraam yoo kiiloo takka tokkoo shanii gad taate refer argentina yeroo sanitti hospitaalatti refer gootaa jechuudha. Amma gaadda wanni goonuuf kabira yuusli to minimize it loss oowwi qaama daa'imaa keessaa akkan hin baane dhorkuudhaaf. Method of it loss akkaataan oowwi qaama daa'imaa keessaa ittiin bahu karaalee afurii jira.
convection, radiation, evaporation fi conduction jani. Convection jechuun heat is lost to surrounding cool air. Qilleensuma naannawa jiru qilleensa qabbanaawaa santu owwarraa oof saniin qabbanooti. Convection jani. Radiation ammoo radiata ni dabra. Heat is lost via electromagnetic wave to surrounding surface or indirect contact. Karaa biraatiin oowwi bakka jiidhaarra jiidha kana oowwisuudha jecha oowwi isa keessaa baha jechuudha. Evaporationidha jira. Evaporation jechuun hurkaa jechuudha. Bifa hurkaatiin heat loss when wet surface skin exposed to air. Naannoon jiidhaa sun ugaa qilleensaan wal tuqee qilleensa keessatti gogguudhaaf jecha hurki sun irraa baha. Conductionidha jira. Conduction jechuun waan qabbanaawaarra kaayanii oowwichiin keessaa kutee qabbanaawu jechuutti. Direct heat lossidha kun. Radiationiin indirect. Conductionin ammoo direct. Solid surface irra keessetti which is in contact waan waltuu isanii wajjin oowwisii keessaa dabra. Karaalee kanaan oowwi daa'ima keessaa bahuu danda'a. Inni biraa assessing as Apgar score. Apgar score kana laalu. Apgar score kun isa dhufe maqaan kun name in honor of pioneer of newborn. Warreen tajaajila daa'ima kanarratti dursaa qaban Dr. Virginia Apgar maqaa isa saniitiin mogga'e. Apgar kun. It is commonly used method to assess newborn status. Haala daa'ima amma dhalachuu jiruus laaluu keessatti maloonni nuti baay'inaan itti fayyadamnu isa kana. Apgar score kan akkamiin laalanii waliin laala. Mainly related to oxygenation status. Haala oksijinii daa'ima sanii irratti hundaa'u. Newborn after birth. Egaa dhalattee booda. Help to identify infant requiring resuscitation for asphagia. Daa'ima ukkaamamtee jirtu. Haa tajaajila barbaadduun barsiisa. Fayya qabdi moo fayyaan qabdu? Calculate out of 10 kudhan irraa isha lagama inni kun. Apgar score jechuun respiration laala, reflexi, pulse, skin color, muscle tone wantoota kana laala. Apgar score kana daqiiqaatti ilaalanii jira. Usually assigned first, fifth, tens, fifties. Daqiiqaa tokkoffaatti, daqiiqaa shan irratti, daqiiqaa kudhan, kudha shan achirra laalu. First minute scoring waliin barsiisu daqiiqaa jalqabaa keessatti waliin nuti garre bu'aansaa waliin nu himu immediate resuscitation ni barbaaddimoon barbaaddu nu barsiisa taakka. Daqiiqaa shanaffaa irratti kan laallu garuu score is indicate probability of successfulness resuscitation. Isa jalqaba laallee isa resuscitate goone resuscitation keenya sun hangam takka bu'aa buusee adda baafachuudhaaf. Score of 1 up to 3 at 20 minutes. Scoring keenya gatiin keenya yooniif duwwaarraa hanga sadii jidduu nu dhufe daqiiqaa 20 irratti predicates high mortality and morbidity. Du'aatiidhaa fi qaama irrachuu hedduu akka mudachuu taa'u nu agarsiisa. Mee gabatee kana sirriitti haa ilaallu. Apgar score system dura Apgar jechuun kun gabaa jedha. Een appearance halluu gubaati. Piin pulse rate heart rate jechuudha waan naa onne. Jiin graamis. Graamis jechuun iyyuu sanfaa. Irritability fa response to stimulus hoggaa tuyxe akka isin tataasusan. Een activity sochi masin toonii maashaati. Arri respiratory haala hargansuuti. 0, 1, 2 jira. Amma appearansiin daa'ima sanii halluun gogaa mucaa sanii buluu yoo ta'e akka peelii yoo ta'e yoo addaate 0 keessa. Body pink extremity blue. Qaamni pinkii tahee harkaa miilli yoo
bifa samii fakkaate lakkoofsi tokko keessaa. Kompiliitilii pinkii yoo taate qaamni ishii guutuu lama keessaa. Kana keessaa tokko keessa. Iskoorii. Palsireetii irra dhufti. Palsireetii kana ilaaltee yoo hin jiraanne zeeroo keessa. Dhibbaa gadi yoo taate tokko keessaa. Dhibbaa olii yoo taate normaaliidha lama keessaa. Giraamii ishii ilaaltu. Qirqirsitee miila ishii keessa kanatti qubaan akkanatti tuttuyitee. Noo rispoonsii yoo taate zeero. Minimaal giraamii ishii xiqqishuma yookaan sossootu taate lakkoofsi tokko keessaa. Baay'ee gara siraa yoo sirriitti ijjite yoo qufaate lakkoofsa lama keessaa. Aktiivitii haala maashaadhaa maashaasii laaltee filaasiid yoo ta'e akka laamshayee jiru yoo fakkaate zeero keessaa. Sam filekshin of ekistiriimiitii. Ekistiriimiitiin harkaa fi miilli waa xiqqishuma yoo hasu socho'u taate lakkoofsi tokko keenya ta'a. Yommuu asirra socho'u taate lama keessaa. Rispaaraatorii ifaartii ilaalta haala rispaareeshiniidha. Yoo kan jiraanne taate zeero. Islaawu irreegulaarii yoo taate suuta yoo argamtu taate tokko. Istiroongi kiraa yoo taate sirriitti hoggaa gabbootu san yoo iyyite lakkoofsa lama keessaa. Lakkoofsa iskoorii kee kana wali gadi daateeti kudhan keessaa meeqa? Yoo kudhan keessaa meeqaa fi meeqa jidduu ta'e resasteeshinii barbaada. Interpireteeshinii dhaqa. Waati oduu maal akka goonuufis. Apgaar iskooriin kun torbarraa hanga kudhanii jidduu yoo taate normaali. Afurii fi hanga jaha jidduu yoo taate moodareet asfaaltiya. Afurii gad taanaan siibar asfaaltiya. Ijoollee torbaa fi kudhan jidduu jirtu apgaar iskooriin isaa diraayi beebii enda keekuwaan. Goggoositeeti oowwasii eegaaf. Yuusiingi sakshiin is noota sassan. Yoo daa'imni asirratti ijjitu taate sakshiin godhuun hin barbaachisu. Keessaa waa guuruun hin barbaachisu. Apgaariin afurii fi jaha jidduu yoo taate moodareesa asfaaltiyaadha. Moost of this baby are breezing. Daa'imni kanaa kun irra caalatti ni harganti. If so, have heertireetii yoo dhibbaa gattaate. Quick and gentle clearing of airway. Saffisaan sirriitti karaa qilleensaa keessaa qulqulleessuu qabu. If no improvement, yoo wayyaa'u baatte still heart rate is less than 100. Dhibbaa gadi yoo jiraattu taate daawwannaa nuunneessi move on immediate to treatment as severe as possible. Akka daa'ima sirriitti ukkaamamee jiruutti tajaajila eegaltaaf yeroo masan. Yoo zeeroodhaaf hanga sadii jidduu taate siibara asfaaltiyaadha. Humnaa ol ukkaamamtee jirti daa'imni kun. Proceed in the following order quickly and carefully as possible. Sirriitti ajaja asii gadii kana hordofuu qabda. Note the time. Yeroo isan beekuu qabda taate yeroo daqiiqaa sana. Dry and cover baby. Daa'ima san saffisaan goggoosisitee haguuguudha qabda uffata goggoogaadha. Supply heat from above baby. Bakka oowwaa kaa'uu qabda raadee waan oowwisaa jala kaa'uu qabda. Amma gaa barzii asfaaltiyaa jechuun maali? Ukkaamamuu yeroo dhalatanii jechuun maali? Failure to initiate and sustain breathing at birth. Yeroo dhalatan san daa'imni akkuma dhalatteen harganuu dadhabuudhaatu barzii asfaaltiyaa jira. Maagnituudiin isaa faffaca'insiisa kana sadarkaa addunyaatti akkam fakkaata? 3% of 120 million newborn. Daa'ima amma dhalatte miiliyoona 20 keessaa 3% biyyoota guddataa jiran keessatti develop barzii asfaaltiyaa and require resuscitation. Ni ukkaamamti resuscitationii dalaguu fi barbaachisa. Estimated 900,000 of this newborn. Daa'imman amma dhalatan 900,000 kan keessaa
daa'imman kanneen keessaa 1900 sababa kanaan ni du'an. Sababa ukkaamamuu kanaan ni du'anii kanaafu rakkoon tun rakkoo cimtuudha jechuudha. Faaktar asoosheetid wiis asfaakshaa wantoota ukkaamamuu kanaa wajjin hidhata qaban. Inni jalqabaa feetaal distiraasii ukkaamamuu daa'imaa sana duutuu mikooniyam. Mikooniyam jechuun sagaraa yookaan qurufaa daa'imni gara haadhaa keessa baasu saniin yoo sun sasseenee saniin ukkaamamu. Abnormaal pirezenteeshin gara malee dhufu. Prolongid obstiraaktiv leebar ciniimuu irra turte. Yookaan gaddeemuu diddee karatti hudhamte. Prolongila raapchar of membireen bishaan garba eegarraa dhoohee turee turuu. Bishaan sun eegarraa dhoohanii turte daa'imni ukkaamuu dandeessa. Kompilikeetid tiraawumaatik or instiruumantaal diliivarii dahumsa xaxaa qabu. Takkaammoo meeshaan deessisan forseepsiifaadhaan qabanii harkisanii. Siivar maatarnaal infeekshin haadhoon suni yoonii fi dhukkuboota ciccimaadhaan qabamte. Maatarnaal sedeeshin haati suni yoo hadoofamte. Analjeeshiyaa or anasteeshiyaa sababa dawaa kanarraa ilmoon suni asfaakshiyaan itti dhufuu danda'a. Aantiinaataal or intiraapaartam heemoreeji osoon dhalin hin duro yoonii fi dhiinii akka jalaa yaa'u taate. Yookaan immoo intiraapaartam heemoree jechuun yeruma dhaluu jirtu san keessa yoonii fi dhiinii hedduun irraa yaa'e. Piriitarm or poostitarm barsi osoo yeroon hin ga'e yoo dhalatte daa'imni sun takkaammoo eegee yeroon irra kuttee yoo dhalatte. Koonjeenitaal anoomaalii. Koonjeenitaal anoomaalii jechuun caasaan qaama si sunii uumamaan yoo rakkoo qabaate. Hirrina qaamaa kan uumamaa jechuudha. Who will resuscitation? Eenyutu kaka'uu barbaada? Resusti godhuu hafuura dhaabbate san kara deebisuu eenyuuf barbaada? About 3-10% of all newborn. Daa'imni dhalattu hunda keessaa 3-10% resuscitation barbaadde. Sometimes the need for resuscitation can be predicted. Yeroo takka takka barbaachisummaan isaa eegamaadha. But often it cannot. Garuu yeroo hunda resuscitation hin goonu. Kanaaf wanni yeroo hunda sammuu keessaa qabaachuu qabdan maali? Prepare for resuscitation at every birth. Daa'imuma dhalattu hundaafuu qophii taasiftanii eeguu qabdu jechuudha. Meeshaalee resuscitationiidha fi akkaataa itti resuscitate godhan bartanii. Meeshaalee nu barbaachisan keessaa muka sekstiraaktar jaanii waan muka sii keessaa baasaati kun. Inni gamanaa kun mukasii qaama daa'imaa san keessaa waan baasaati. Kun ammoo maaskii self-inflated bag maaskiidha. Kun meeshaa ambubaakii jaaniin kan qilleensa artificial ventilation kennaniif. Kan gamanaa kun stopwatch clock sa'aatii harkaa qabaachuu qabda. What about oxygen? Mii maal beeyta kanarra? Waa'ee oxygenii dhaawugaas hin jaan? Room air is sufficient in most cases. Yeroo takka takka qilleensi mana san keessa jiru ugayaadha. Cardiac massage sukkuummaa onneedha. Qomatana sukkuumuu jechuudha. Dhidhiibu. Dangerous when done incorrectly. Wanni ati beekuu qabdu yoo akka malee godhamte miidhaa fittisiin tun. Is low heart rate in newborn almost always respond to breathing assistance only. Gargaarsa hargansuu qofaan qilleensa kennuu qofa onneen suuta deemtu sun yeroo takka takka seerrachuu ni dandeessa. Wanni ati beekuu qabdu. Kabira diraagi dawaalee very rarely need if prompt and sufficient ventilation is provided. Yoonii fi hatattamaan yeroo sanitti qilleensi kennamee fi dawaan hedduun barbaachisu. Dawaa kennuufi. Step resuscitation. Steppii resuscitating godhan. Anticipate need for resuscitation at every birth. Barbaachisummaa kakaasuu sombaa fi onneedha daa'ima dhalattu hundarratti
Be prepared with a comment in good condition. Meeshaa sirnaan qopheeffachuu qabda. Qophii taatee eeguu qabda. Prevent of it loss akka oowwi keessaan baaneef daa'ima kana irraa ittisuudhaaf dry new body. Goggoisuu qabda qaamasii. Remove with clothes uffata irra jiidhe san irraa baasuu qabda. Steppiin ittiin godhan keessaa assess breathing. Jalqaba harganuu jirti moo harganuu ittiin jirtu assess goota. Resuscitate godhuudhaaf ammoo yoo harganuu jiraachuu baatte open airway karaa qilleensaa banuu qabda. Position newborn positiona sirreeffachuu qabda. Clear airway karaa qilleensaa keessaa qulqulleessuu qabda. Ventilationiidhaan artificially qilleensa kennuufii qabda. Achi booda evaluate goota. Isaan kana tokko tokko laala. Jalqaba assess breathingiidha jedhi. Haala argansuu isin ilaalta. Newborn crying daa'imni sun iyyitee dhugaa gabbootu san iyyitee sagalee baaftee yoo yas taate provide routine kee tajaajila hafe kabiraatti hutta malee waan resuscitationiin dubbattu. Noo yoo ta'e hoo yoo kan iyyiin taate waa lama bakka lamatti adda baaftee ilaalta. Chest is rising qomti ol kaatee ganni buuti. Frequency 30 greater than 30 breeze. Soddomii olii hangi breezingiisi yoo kana taate nin iyyini malee hargansuu sii rakkoon qabdu provide routine care tajaajila hafeetitti kottu. Not breezingi atool yoo kana arganne taate takka gaaspiingi yoo qabaatte dirqiidhaan ka oloo baasan san breezingiisi soddomii gadi yoo taate immediately start resuscitation. Resuscitation yeroo masan eegalta. Wanni gootuuf open airway karaa qilleensaa ni banta. Position newborn on its back duwidaan ciibsidha. Place head in slightly extended position. Mataa kana xiqqoo ol qabdaafi. Suuraan isaanii jirti siin garsiisa. Suction mouth then nostril. Karaa afaan keessaa dhangala'aa jiru san keessaa goggoisiteeti achii booda funyaanii kutta. Hangam takka keessa suctionii waan gootuun san seentimeetira 5 afaan keessaa. Seentimeetira 3 immoo funyaan keessa. Do not suction deep into throat. Keessa gakkuchiisuun qabdu kanaachi. Laagaa kana keessa gakkuchiisuun qabdu. Maal fida? This may cause heart to slow and breathing to stop. Onneen dhawannaan si suuta deemee argansuun akka dhaabbattu taasisu waan danda'uuf keessa gakkuchiisuun hin qabdu. Positioning sinjisuun positioning sirriidha kami. Laala inni jalqabaa okay military attitude jechuun digirii 90 ta'uu qaba. Gurraa fi mormisi chestiinsi kuni digirii 90 ta'uu qaba walitti. Kagamanaa kun ammoo flexion yoo wali gajjii hin ta'u garmalee yoo duuba ji'eesi hin ta'u jedhu. Kanaafuu correct positioning karaan gad deemu sun sirrii ta'uu qaba jedhu. Yoonii fi gara duubaatti jettee ujummootanaatu duuba jallata. Yoommoo gara duraatti jettee walitti gamas jala. Kanaafuu flexionidhaa fi extensionin sirrii miti normaalii taa'uu qabdi jechuudha. Suction airway akkamitti keessaa qulqulleessan karaa qilleensaa kan position gootee clear airway if needed. Cinaarratti ciibsuu dandeessa. Amma ilmoo jalqaba afaan keessaa goota jiru. Deemtee funyaanii. Suctionii kana manual sucker jaaniini kana hoggaaniif akkana gaqqabde booda ifiin hin fileetta. Akkana gaqqabde keessa keessee gadhiifta waan keessa jira san saaggoodha. Hangi seentimeetira 5 isin jiru isa kan hangaati keessa gakkeessu. Ventileet san booda qilleensa kennuufi jechu. Select appropriate mask size. Hanga afaansi isanii wal qixu maaskii isanii saayizii isiitii wal qixa filachuu qabda. Bakki ati agooytu chin, mouth and nose with good seal. Areedaa fi afaanii fi funyaanis haguugamuu qaba. Choosing mask size
one for normal weight baby. Sizing si tokko hatae jolle kilo si normal ida. Size 0 jolle kilo lama tukwashani gadidi. Sizing mask ida garagara. Ventilation with bag and mask at 40 degrees per minute. Bag ida fi mask kan jennun sunu ambu bag jechu. Ambu bag idan jiddu wale isan breezing ki afurtama daqiqat akka breeze godu ti. Skis bag with two finger. Yoka harka gotu da yoka qubala man walik abda. Yero isa kana afan ra khayse akana ti walik abdu. Chesti olka tulat. Yo chestin sun olka u baate ho. If chest is not rising, reposition head and the mask is. Position is re. Ura chukab. Mask hidabi. Mata. Dai masa. Increase ventilation. Humna. Walik abdu san. Double u baabda. Repeat suctioning. Karasan tu. Chufajira. Suction kaysa gota di. Ke karasan. Achibo de evaluate gota ga. Evaluate yechuni. Si wajote ma wajote wajone lala. After ventilating for about 1 minute, daqiqa tokko feega ventilate goote fi stop and look for spontaneous breathing. Ofiif arganuu si dhaqtee laata. Ofiif arganuu si sani if no breathing yookaan arganne taate yookaan ammoo breathing si suuta kadeemu taate yookaan soddomii gadi yookaan ta'uu taate is weak with severe indrawing yookaan qomti tuni ka keessachiisa seentu yoo taate continue ventilation itti fufta jechuudha until spontaneously cry hanga ifiif iyyitutti takka hanga ofiif argantutti yooniif yeroo dhaabde san daa'imni sun if newborn start crying yoo ofiif arganu eegalte takka yoo ofiif booche maal goote wilii stop ventilating do not leave newborn daa'ima san kophaan dhiibtu observe breathing hanga argansuus ilaalta. Put newborn skin to skin. Kama isi tibi ka daima, kaada tibi ka daima uli, waliti ansite tufata gubbaran, ita gulita echu. If there is no gasping, yohani, rakon argan suda hanjira netaate, breathing at all after 20 minutes of ventilation, stop ventilating. Babies still burn. Stillborn daima amman kana qalate waan ta'eef yooniifi gaaspiingiidhaas dirqiidhaan hafuura fudhachuu kan qabaanne taate yooniifi daqiiqaa 20 eega kenni ta'eefi booda arganuu dadhabde laam san booda maal goota ventileeshinii dhiifteeti daa'imni duute stillborsiidha provide emotional support tu faami maatii jajjabeessi taphata. Kashirraa isinii agoo dhugatteen hafuura yoo kan qabaanne taate daqiiqaa 20 guutuu ventileet guutee fi harmful and ineffective resuscitation practice. Amma gaa waan jabduu takkaa jira yeroo ni resuscitate godhan kana aadaa badduu takka ammoo resuscitationis sirrii hin tahin. Practice to be avoided wantoonni dhorkaman. Wantoonni dhorkaman maal maali? Routine aspiration yeroo hunda afaan keessaa waa guuraa ooluun of newborn mouth and nose as soon as it is born. Routine aspirationiin kun dhorkama daa'ima keessaa yeroo hunda dhangala'aa san keessaa guuraa ooluun dalagaa godhattee jiru. Routine aspiration of newborn stomach at birth. Yeroo dhalatte daa'ima yeroo isin dhalattu san garaa kana qabanii gaturguhu waan garaa keessa jiru hunda keessa gaddachaa sun kunis dhorkama. Stimulation of newborn by slapping kabalaniifaa ni kakaafna jechuun flicking sole of hair or his feet. Amma humnaa ol qunxuutuun yookaan ammoo qirqirsuun dhorkaafunis only enough stimulation for mildly depressed delayed resuscitation. Jiddu gala tahuu qaba suutatti tahuu qaba
postural drainage and slapping bath are dangerous. Fuula gaggaragalchuunii fi duwwaa kana kakkabaluu miidhaa hamtu fida. Harmful ineffective resuscitation practice yeroo fi daa'ima tokko resusti goone jaan amaloota akka aadaaleen badduun squeezing chest qoma tana qabanii gadi dhiibuun gashukkuumuun to remove secretion from the airway karaa qilleensaa kana keessa dhangala'aa kana baafna jaanii qoma tana gashukkuumuun dhorkama. Routine giving sodium bicarbonate who are not breathing daa'ima hafuura baafachuutti hin jirreef sodium bicarbonate kennaafi ooluun kunis dhorkama. Intubation by unskilled person nama ogummaan qabneen tuubboo haayuufi ogummaa isaan beekne tuubboo haayuufiin dhorkaadha. Some traditional practicing ammas putting alcohol in newborn nose funyaan daa'ima fa'aa keessa alkoolii kaayuun sprinkling or soaking newborn with cold water bishaan qabbanaawaadhaan bishaan qabbanaawaa irra facaasuun takka bishaan qabbanaawaa irra haxaa'uun dhorka. Stimulating anus karaa sagaraan gadiin baatu kana fa'aa quba keessa kaa'uun slapping newborn dhadhabuun kakkabaluun dhorka. Infection prevention for resuscitation yeroo daa'ima kana kakaafnu kana dhukkuballee irraa ittisuu qabna. Dhukkuba irraa ittisuudhaaf dhukkubni keessatti dabarre handi washiingiin barbaachisa. Harka dhiqachuu, use of glove, gilaabii fayyadamuu, careful suctioning using mucus extract operated by mouse afaaniin meeshaa fayyadamnee sirriitti keessaa saggoduun nu barbaachisa. Careful cleaning and disinfection equipment and supply meeshaalee sirnaan qulqulleessuudhaa fi qulqullina isaa eegu. Do not reuse bulbs balbii irra deebiteen fayyadamin jedha. Maaliif post risk of cross infection waan qabdu daa'ima tokko fayyadamte daa'ima biraatiif hin fayyadamin jedha. Qulqulleessitu malee. Correct disposal of secretion dhangala'aa sirnaan awwaaluu qabu bakka sirriitti gatuu qabda. Documentation addaanee jiru galmeessu detail of resuscitation to be recorded wantoonni galmaa'uu qaban yeroo daa'ima tokko kakaafu identification of newborn daa'ima san eenyummaa isaa condition of birth haala yeroo dhalattee procedure necessary to initiate breathing yeroo hargansuu eegalchiiftuu san procedure barbaachisu. Time from birth to initiation of spontaneous breathing yeroo dhalatte irraa hanga ofiin hargante jidduu jiru. Clinical observation during and after resuscitation mallattoolee irratti agartu yeroo ni kakaasu jirtu sanii fi eega ofiin hargante daa'imni jiru. Outcome of resuscitation eega carraaqqii taasiftee fi akkam taatu ofiin hargante moo ni duute. In case of failed resuscitation yooniif kaka'uu dadhabdi possible reason for failure sababa isiintu resuscitate tahuu deddeebisan ni galmeessita. Name of health care provider involved ogeessa fayyaa hawaan kana hojjete maqaan isaallee ni galma. Advanced resuscitation resuscitationii guddaa jechuudha. A small proportion of infant failed to respond to ventilation with bag and masks. Ijoollee umriin isii xixiqqoodhaa ka ventileeshinii normaalii saniin kaka'uu diddee saniif godhamani. This happen infrequently kun amma dabree dabree mul'ata. But when it does additional actionii barbaachisa gochoota dabalata. This is single chest compressionii fa CPR. And medication dawaalee fa'aa barbaada. Kuni advanced resuscitation jaanii. CPR jechuun cardiopulmonary resuscitation jechuudha. If apical heartbeat is less than 60 beats per minute apicaliin
qalsiinsi yoo jaatamii gad taate ni godhamaaf immoo hin godhamuuf gaafii jira. Apply heart massage and ventilate alternative. Qoma sukkuumaati qilleensaas kennitaaf CPR plus ventilation jechuudha. On and off ventilation with ambu back. Qilleensa kennaa fi CPR godhaaf jechuudha. Three chest compression, one ventilation. Yeroo sadi chest compress gootee qilleensa takka kennaa fi jechuudha. Malli ati fayyadamtu thumb or finger method is used. Takkaa qubaan yookaan quba guddaa kana kan qaqqabduun jechuudha. Do it 2-3 round. Marsaa lama hanga sadii irra deddeebita. If not improved, yoonif kan wayyaa hojjetu taate give medication dawaallee ni kennitaaf. Evaluate baby during ventilation. Yeroo qilleensa kennitu san haala daa'imaa san gamaa gamaa deemta. The best sign of good ventilation. Mallattoon gaariin ventilationiin keekun gaarii tahuusii si garsiisu. And improvement in baby condition. Haalli daa'ima kanaa kuni wayyaawaa jiraachuu wanni si garsiisu. Increase heart rate. Dhaawannaan onnee sun dabalu. Dhibbaa ol kutu. You would expect to see baby skin color changes. Halluun qaama daa'imaa sunillee jijjiiramuu qabdi. Sanarratti arguu qabdi. From blue to very pale to hazel pinkish color. Pale duraan turte san yookaan halluu adii turte takka ammoo bifa samaawii turte sanirraa gara pinkii jijjiiramuu qabdi. You may also see that baby begin to move little bit. Xiqqoo sossoofuu qabdi. Isii xiqqoo sossootu arguu qabda. Beginning to flex it is limbs looks less floppy. Sossoofachuu qabdi miila. Qottoonfachuu fi diriirfachuu eegaluu qabu. Money baby recover very quickly. Amma daa'imni irra hedduun dafteeti bayyanatti. After short period of ventilation. But keep closely monitor. Garuu itti dhiheenyaan hordofuu qabu. The baby until you are sure it is breathing well. Ofiin arganu jirti hanga dabaafattutti. If chest compression and ventilation do not rise heart rate above 60. Yoo dhaawannaa onnee kana CPR natti gooteef kun 60 ol kochiisuu dadhabe medikeeshiniin ni barbaachisa. Medikeeshiniin barbaachisu kun eenyu adreenaaliinii fa'a. Adreenaaliin ML duwwaa tuqaa takkarraa hanga duwwaa tuqaa 3 kiiloo daa'imaa saniin sabkutaaniyoo sii kennitaa. Maybe repeated every 5 minutes. Daqiiqaa 5 kennuufii dandeessatti deebite. Normal saline RL. Or blood takkaa dhiigaa 10-20 ml per kg in case of hypovolemia. Yooniif dhiigni faan history of blood loss faa qaba. Poor response to resuscitation yoo qaba. Hypovolemia yoo qabaate dhangala'aa isii keessaa gad bu'ee yoo jiraate dhangala'aa kennitaaf. Sodium bicarbonate kennitaaf in case of metabolic acidosis. Yoo asidiin qaama isii kana keessa wal geessa qaamni isii kun asidaawee yoo jiraate. Sodium bicarbonate milikiiwwi takka hanga 2 kennitaaf kiiloo daa'imaati. Kabira dopamine. Dopaminiin gadawaa onni kakaasu sana. Miligiraama 5-20 per kg per minute daqiiqatti filuudhiidhaan wajjin kennitaaf. If baby remain weak, yoo taa'imnimmaas laaftuma taate irregular breathing daqiiqaa 20 booda ifirisa state goote daqiiqaa 20 booda hangi argansuusi irregularii ta'e refer mother and baby urgently to hospital. Hospitalitti erguu qabdu. Bakka tajaajilli daa'ima kanaa jirutti. Waraabing difficulty of breathing daa'ima niikoo ergita jechuudha. Neonatal intensive unititti ergita. Go with them and keep ventilating. Wajjin deemu. Ventilating baby all the way. Hararratti qilleensa kennaa fi deemuu qabu. Make sure it is keep warm at all time. Yeroo hunda always mirkaneeffachuu qabu. Uffanni haguugee jiraachuu. Newborn is easily lose it. Maali sababni oowwasii kanarratti xiyyeeffannuuf daa'imni mala lattee oowwa dafteeti dafee keessaa bahaa oowwanii
this could be fatal in baby. That can't be very adequate. Daima fi ko argan undan denye ajis undan da. Care after resuscitation. E gabayya na chifte boda tajajilu goda mukma. Place baby skin to skin contact with mother. Ada bira de will take amni se isal lamani wal to kuka. Keep baby warm. O wuka. O wisi e gamu kaba. Monitor every 15 minutes. Deka kurushan kurushan iti lalu kabda. Start breastfeeding as soon as possible. Akad hanga dandayamiti. Harmal wubu e galu kabdi. Discuss what has happened with parents. Ha mati wajin one mudate khan hasa wukab da be positive. Kara sirriti. Do not separate mother and the baby. Ha da kida ilmosan at dabasun kab. Unless baby has difficult breathing. Yone filmosone harganu da dabdimale at dambasun in kabdu. If mother of newborn is received petidine or morphine prior to delivery, lalu andura yoni fati dawale khana taka petidine taka morphine ka kudate dade, consider administering naloxine kennu fikat after vital sign have been established. Ega vital sign in si sirae kennu fikat after vital sign have been established. Give naloxine angan taka khanitafi mene gerama duwa tuqa taka kilo daima saniti bayifte IV dan kennitafi. Naloxine may be given IV. IM lenik kennamuni danda after successful sad resuscitation. Ega daima sun sirri bayanate IM len kennuni dandi adequate peripheral circulation yo qabate daima sun inisi sirritina no yo jirat. Repeat dose may be required to prevent recurrent respiratory depression. Irra deebi'ee hargan sun kunin akka ibduuwwan deebineef san dhorkuudhaaf irra deebitee naaloxiin kennuuf ni dandeessa. Naaloxiin kana maaliif kennina? Asfaagiyaa saba dawaalee petidiinii fi morfiinii haati yoo fudhatte daa'ima irratti respiraatoorii dippireeshiniifidha. Daa'imni sun harganuu dandeessu. Kanaaf akka antidootiitti kenninaaf jechuudha. Keeriin itti aanu afuraffaan koordi keeriidha. Koordi keeri jechuun handhuura san tajaajila kennitaaf. Avoidance of infection ittisuudha. Put ties tightly. Amma haada handhuuraan hiitu san sirriitti hiita. Around 2 cm and 5 cm from the abdomen. Centimetera lama. E 3 cm shan irratti. Qubalama achirraa oloo jechuudha. Akka reefuu jennetti sentimeetira quba lama garaa mucaarraa achirratti hiita. Ka lammaffaadha achii ol ammaas quba lama hiita. Hidhaan teessuu sirrii jabaachuu qabdi. Kat abbaaf taa'ii wi isteraayil isturumanti meeshaa isteraayil ta'een murta maqasaa isteraayil ta'een. Observe for oozing blood. Dhiiga keessaa yaa'ulaa. Oozing jechuun dhabdhab jechuu dhiini jalaa yaa'ulaalta. Apply chlorhexidine on cord and for 7 days daily. Guyya torbaaf chlorhexidine achirra godhamuu qaba infection ittisuudha. Do not bind or bandage stamp. Achirratti hin laxxafamu. Bandaging hin godhamu cordin. Leave stamp uncover. Ashagamuu qabdu haguugamuu qabdu isin sun cordin sun jechuudha. Shanaffaa place baby in skin to skin contact qaama haadhaa fi daa'ima san wal tuisiisu. Benefitiin isaa maali? Bu'aan isaa immediate skin to skin contactiin provide warmth oowwa kennaa fi improve bonding hidhannaa jaalala cimsa. Provide protection from infection dhukkubarraa ittisa. Increase blood sugar of baby. Hangi sukkara daa'ima keessa jiru akka dabalu taasisa. Harma luutee jechuudha. Contribute to overall success of breastfeeding. Harma luguu keessatti shoora olaanaa taphata. Effect on immunoprotection. Immunity irratti ittisa immunity irratti bu'aan inni qabu colonization with maternal skin flora. Haadha skin flora haadha irra jiru wajjin
bacterial cell wall bar. Stimulation of mucus associated lymphoid tissue. Akkasumasi sirna ittisa dhukkuba ka daa'ima san keessa jiru kakaasa stimulatedha. Injection of colostrum. Colostrumi ni dhuiti daa'imni sun. Colostrum jechuun aannan jalqaba harmaadhaa keessaa bahu san jechuun sibiila hajaanii san halluu keelloo qabu san. Caring jaaffaadha eye careedha. Wipe the eye and instill eye prophylaxis. Ija tanarraa goggoisiteeti dawaa prophylaxis san ija keessa buufta. Given with 1 hour after birth. Eega dhalatte sa'aata akka keessatti kennamuufii qaba. Wanni inni kennamuuf prevent ophthalmia neonatal. Dhukkuboota ija daa'imaa. Chlamydia trachomatis, conjunctivitis. Dhukkuboota hedduu ittisa inni kun achi keessa dawaa buusuun kun. Dawaaleen as keessa buusan kun erythromycin fa'a ointimentii. Tetracycline. TTC ointimentii 1%, silver nitrate. Do not wash away the eye antimicrobial. Irraan dhiqan. Dawaatti godhan san irraan dhiqan. 7ffaa provide vitamin K kennuudha. Vitamin K wanni kennaniif administer prophylactic vitamin K. Vitamin K nga wanni kennaniif dawaalee dhiinika kan taru taasisan. It prevents neonatal hemorrhage. Akkan dhiini godha. During first few days guyyaa jalqabaa kana keessatti before infant is able to produce vitamin K hanga daa'imni suni ofii vitamin K oomishattutti akkan dhiini godha. Recommend routine of administration. Yeroo hunda ni kennama yeroo daa'imni dhalatte. Route of administration karaan inni ittiin kennamu immoo intramuscularidha. AMEdhaan kennama digrii 90 anterior mid lateral ta'e. Tafa kanarra dirama jechuudha. Doziinsaa 1 miligiraam being given at birth. Miligiraama tokko yeroo dhalattu kennamaa fi preterm yoo taate garuu osoo bakka hin gahiin dhalatte yoo taate miligiraamni kun gassiqeeti duwwaa tuqaa 5 ta'a. Kabiraa meeshermantii safaru daa'ima kana eegaa waan kana goote weeyitii isaanii safarta kiiloosa heersar konferaansii bal'ina mataa kanaa keessasar konferaansii qomtii tun hangam takka bal'oodha heeyitiinsii hangam takka dheerinnisi ni safarama kunis. Xumurarra wanni godhamu vaasiinii kittibaatiin ni godhama ooraal pooliyoo 0 OPV 0 kennamaafi akkasumas BCG. OPV nga polio ittisa, BCG, TB ittisa. Kabira profilaxisii dha jira. Haala haadhaa irratti hunduu inni dha. Kittibaatii biraa. Hepatitis B virus HPV kenninaa fi if mother is active HPV infection yoo haati sun dhukkuba hepatitis virus yoo qabaattu taate daa'imni si keessaa dhalatte profilaxisii kennamaa fi. If HIV seropositive. ART prophylaxis eegalchiifna jedha. Yoonii dhiiga keessatti haati sun HIV positive yoo taate ART prophylaxis eegalchiifna jedha. Dawaalee antiretroviral therapy dawaalee vaayirasii kana akka loodiin isaan baay'ee taasisan. Kanaafuu koorsiin immediate newborn care hangaasii kan xumurama yaada'uu qabaatan nu ibsuun dagatinaadha. Waan nu hordoftaniifuu galatooma.